jirtu nagaadha. Waaqayyo sodaa mi'amtiidha. Boleessa keenya. Waaqayyo maatii kee eebbisu. Tajaajila kee eebbisu. Ijoollummaa akaaseen beeka nama kana. Waaqayyo bara kee hundumaa eebbisu. Waan baay'ee Waaqayyo jireenya isaatti gaafa godhu argeera. Ijoollee kan hin beeku yeroo tokko gimbiitti. Inni magaalaa keessa darbaa ijoollee tokkotu kuwaasii harkamaa jedhama. Gubbaa harkaadha. Isa taphachuu dhufanii ayiraa dhufanii abdii. Ayiraa dhufanii achitti abdii argee mucaan tokkuma fiiga magaalaa keessa. Namichi kun magaalaa kana keessa jira taanaan hin taphadhu. Dhugaaf inni mana faarfannaa tokko lixee dhumatti jarri gadi baasuu didanii gara dudduubaa deemee ayira galee beeka seenaasaa. Kanaaf waan baay'ee jira bara kana keessa raajiin baay'ee jira. Namni baay'ee waan baay'ee namaan jedha. Garuu janiin wanta ta'e jireenya isaa iddoo waaqa gaafa hojjetu argeera. Kanaaf Waaqayyo jireenya isaa eebbisu. Jireenya isaa eebbisu hin jedhe. Yeroo tokko tokko kataa lallabaa ture. Namaan jedha. Kuni kaasa akkasuma naan jedha. Natti siqee akkas jedha. Jaalalumarraa ka'e. Kanaaf baay'ee jaalalumadha. Warri abdiin beekne of qolaane. Amen. Adaban juga. Waaqayyo fadalatu. Waaqayyo kan Waaqayyo kan Waaqayyo terkasih. Amin. Haleluya. Ulfinaki hatamu. Ebolo boko Edo seri keju Atau miko Awin ke samadara Awin ko ulfina ki atau ebolo boko Edo seri keju Atau Awiko ulfina kiat uli bulubuko ebulubuko awiko ulfina kiat awiko ulfina kiat ebulubuko itu seri kejiru atau lumiko itu tijurtu Itu
iddoo ati jirtu sagalee keessan dhaga'amu iddoo ati jirtu iddoo ati jirtu argee nagaa jira fayyaa jira boqonnaa jira fayyinatu jira. Hallelujah. Kenyole tukunye gofta. Amen. Ulfini waaqayyoo haa ta'u. Ulfini waaqayyoo haa ta'u. Amen. Amen. So. Nagaa hojii Ameerikaa keessa yoo jime.
Ogummaa kootiin miti. Dukkanicha darbuun koo. Naafan miti waa'ee koo. Gaarummaa kootiin miti. Miidhaginni mana koo. Siidha bareedinni koo. Ina ko timiti harga unko ebo darabata medabe anjira chunko karate karumanke chichasi kufsonabe bedi sofwaeke chichasi kufsonabe samuko karrabe ini sagantaan kun jalqabee faarfanneerra garuu amma sin quufne maqaa kee qooqa maaliin dubbannu jechi bareedaa jira jechi miidhagaa jira gaarummaan kee sammuu keenya oli jiraadhaa nuun jettee maqaan kee bara baraan ulfaatu hinduutan nuun jettee maqaan kee bara baraan ulfaatu galaana keessa dhaabannee akka faarfannu nu dhaabdee maqaan kee bara baraan ulfaatu eeboo darbatamu keessatti ililchaa nuun jettee maqaan kee bara baraan ulfaatu deebiin utuu siniin deebiin galateeffadhaa nuun jettee maqaan kee bara baraan ulfaatu dhugaan Kiristoos inni lubbuu keenyaaf ga'e bara baraan jireenya keenya keessatti jiraatu Waaqayyoos na eebbisu Waaqayyoo wanta qabdan kennaa isa dhumaa ameen.